Yoo yaa akkam jirtu hordoftoota kabajamtoota Rammee Show. Baga guyyaa irraa geessan har'aas waan adda ta'e piraankii adda taate qabadhee isinii dhiyaadheetiin jira. Wajjin turtii gaarii. Waan piraankii goone gaa silaa yoo isinitti himnu. Kanaafuu piraankii yoo dura irratti himan hin toltu beektaa. Sanumaafuu laalaa wajjin turtii gaarii. Eegamu yaa fuullee haaraa isinii taana subscribe gochuu viidiyoo keenya like gochuudhaan ni jala ni ilaalaa jirtan viidiyoo kana jalqaba irraa hanga dhumaa laala. Wallaan utuu turree jirraar. Ani ana. Arreefu piraanki jirtanii seera. Ana bukan nanja wallahi anis prank isin. Wallahi isin. Ani anillee piraanki isaa san booda garuu guyyaan isaa sosmatti eege dhuguma wallahi isaa. Allah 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 Allah. Dhungachuun duraan jirti. Zaid. Waan jiruuf hime. Zaid. Dhungachuun duraan jirti hime. Faayaa fi yaadee birraan baate. Lakkii Zaid. Zaid. Lakkii. Lakkii. Numa numa dhungatti malee waan biraa balleessite hime. Amma wallahi hogguun dhungate jiru wallahi dhugaan seene wallahi. Ayyoo ayyoo. Sadhungoo qofa naannoo keessa. Wallahi kijiba nama ragaina wallahi. Zaid. Taai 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 taai. Taai. Waan nama balleessite qalmatti himta. Amma taai amma taai. Iyo. Wallahi naannaa Wode biraan Jajjabaadha bakka. harkaan duwwaa solloqee bakka Zaid. takkattis. Waan si dhagaamee hime kaarraa. Yaasiin gaafa kan biraa hin goone intala nama garaa gootinna akkamitti inni akkas aarii gootee ta'e cabse. Ati bar dhungoocha akkas taate. Dhungame. Mee namni dhungoocha. Bar silkiillee suutuma irra tas darbe akka boolii boolii kubbaa olii darbanitti. Akka fuudheetuma geemii taphachuu jira beekte. Osoo harka irra uslee akkatti asirraa na darbe. Fuudhee iseen fuudha isuma harka alatti godhee na fudhate baas. Dhugumaan waan si Ani dhagaame. silaalisa taate gidaarumatti hin gadhiisu. Himi haa waan si dhagaame immoo wallahi. Wallahi yee imimmaan hoggaa dhandu boqonnaa maddiin jijjiitu. Moona gammaa hin goggoyne. Nama jiru nama beekaa jira. Wallahi ammoo ijoolleen illee ta sodaattu miti wallahi billahi. Aareeti. Amma iyyi hamma Caala dayyuu si arse. iyyi hamma. Caanatti eenyu si aarse? Eeskiin haala halaabiliizaadha. Akka nan gootetti. Eemana balleessee. Liizaan dhufteetuma tasuma yaachi dhungate sanii. Hawwituu irratti argite. Akka ilaaleetuma. Ziid. Dhugumaan mee bara amma taphatti hin jirru. Waan si dhagaame san takka takkaan.